hedduu kolfe dhugaa garanna dhukkube kolfa qabachuu hin dandeenye oh my god lolaan kun baharaan kun saharaan kun ammoo jimaadhaan kun haraqeen farshoon dhumee jira jarri lamaan tun itti wal arraaban itti wal jala deeman sunten meeshaa muuziqaa durii arkuma ofiitiin qopheessanii bifa dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo akkana miidiyaa kanarratti yeroo hedduu ni arga garuu viidiyoo akkana nama kofalchiisu takka argeen beeku hedduu kolfe dhugaa garanna dhukkube kolfa qabachuu hin dandeenye tari yeroo nagaadhaa gubdeeni jirti ibidda itti qabdi halkan irriba keessaa ka'eeti abjuu fakkeessee dhukkeera kaa'uu jira video kana na kofalchiise takkaan agarre yaa videoon miidiyaan kun yeroo ammaa kana fanima ta'ee jira yeroo waan kolfaatu irratti dabra haa ta'u garuu kun ka addaati ani takkaa kanatti kolfee hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf tari isinis isin kofalchiise dheetii yaadda hanga dhumaatitti ilaalaa wanta inni godhu erga kabalaan dhukkee kaasee waf godhee rafisee booda achi garagalee kolfa oh my god oh my god garam deemaa akka jiru ana naaf hin galu garuu dhugaa dhiirri dhabamtee jirti jechaadha amma addunyaa kanarraa dhugumatti jechaadha gadi qabnee yoo laalle yeroo hedduu shamarran lamaan akka dhiiraa fi dhalaa ta'anii walitti sirban wal dhungatan wal arraabaniin arguu jira beektu miidiyaa kanarratti kana jechuun dhiirri kun lolaan kun baharaan kun saharaan kun ammoo jimaadhaan kun haraqeen farshoon dhumee jira ka jiru kun ammoo miidiyaa marratti bahee haasaa qofa ta'ee jira warri shamaraa dhugumatti rakkatan I feel sorry. Tunammoo Somaalee fakkaatti tari ijoollee Harargeellee ta'uu mala garuu uffannaan aadaa isii uffattu akkaataan isiin itti uffattu uffannaa aadaa Somaaleeti ijoolleen Harargeedhaa warri gammoojjii gara Somaaleetti gadi aanan kunis akkuma harakaan isaanii harakaatuma Somaaleeti so tari Oromoo naannoo Harargee gara gadiisanii yookaan ammoo Somaaleema takka isii dubbattuun argine harakaata isii gootu qofa walleewwan garagaraa irratti yeroo isiin reaction gootu qofaan argamalee takka sagaleedhaan isii dubbattuun dhageenye soo Oromoodhaa Somaaleedha jedhee murteessuu hin danda'u walleewwan naannoo Afrikaa kanarratti illee reacting gooti. Anyos ani ka qabadhee dhufeef akkaataa jarri lamaan tun itti wal arraaban itti wal jala deeman oh my god yeroon bade jechuudhaaf yeroon waa tokko illee hin goone numatu bade malee yeroon akkuma duri garuu namni hedduu jijjiiramee jira atteeshina namaa harkisuuf ta'ee dhugumatti ammoo namni qaanii fixatee kana hunda badee jira ta'ee akkuma jedhan kana mootuu akka ummata faranjii kana namni saala pozitiivii lamaan walirraa naaf hin galu garuu walumaa galatti amma ummanni keenya ummata Afrikaa illee hedduu jijjiiramee jira mucayoon akkana bareeddutun akkana yoo godhattu gaa hedduu namatti dhaga'ama dhugaa dubbachuudha kun meeshaa muuziqaadha
kan ammayyaa osoo hin ta'in meeshaa muuziqaa durii harkuma ofiitiin qopheessanii bifa ajaa'iba ta'een yeroo ittiin taphatan hamilee isaanii akkaataa isaan ittiin taphatan meeshaa kana ammayyeessanii meeshaa aadaati meeshaa aadaa kana ammayyeessanii akka ajaa'ibaatitti meeshaa ammayyaa itti daran akka inni namatti tolu akka inni sensitive ta'u godhaniiti hojjetanii dhiyeessan kana qofaa miti hamilee isaanii akkaataa isaan itti hojjetan akkaataa isaan itti nama attentionii namaa fuudhan akkaataa isaan itti audience control godhantu na ajaa'ibe namni instrumentii ammayyaadhaan taphatu bifa kanaan confidence akkana guutuu kanaan utaalee bashannanee taphatee nama ofittiin hawwatu hedduu na gammachiise ijoolleen tun ijoollee Afrikaadha Afrikaa keessa naannoo kam akka ta'e hin barre garuu wanti na ajaa'ibsiise akkaataa isaan onnee isaanii dhalatanii konfidansii guutuudhaan meeshaa aadaa kan akka ammayyaatitti tolchanii ittiin nama bashannansiisanii fi muuziqaa fedhan irratti hojjechuu akka danda'an santu na ajaa'ibsiise hedduu namatti tola sirriitti daawwattanii jirtan jedheen yaada mee gara ammas gara viidiyoo biraatti wajjumaan dabarra. حبيت ليالي طالع في العالي حبيت ليالي طالع في العالي انزل تعالالي شوف اللي جنيته انا اللي عملته انا ايه سويته انا كل ذنبي اللي انا حبيته Suudanii da namittiin wallistuun Suudanii da walleen tarii wallee nama react gochuu jirti haa ta'u malee yeroo hedduu wanni sammuu keenya keessatti bocamee jiru maa inni Suudaaniin ummata gurraacha ummata fokkisaa ummata akkas nama jibbisiisu san jenneeti sammuu keenya keessatti bocamee jira garuu dhugaan jirtu san qofaa miti Suudaaniin kun ummata wal makaadha ummanni Suudaanii kaabaa Suudaaniin ammoo gar warra kaartumii kun keessattuu warri kaartum keessa jiraatu ummata babbareedaa ummata akkanaa kana hedduu mimmiidhagan keessattuu shamarri isaanii mimmiidhagoodha hedduu namatti tolan isaan sun warra nuti Araba jedhuudha warri kuwwan beekamoodha nuti Afrikaadha jedhaniiti uffannaadhani kunniin ammoo sanyiin ummata babbareedaa kanniin nuti Araba jedhaniiti akkasitti uf beeku ummataaf waa ta'u garuu dhugaan jirtu kana Suudaanii keessas namni babbareedaan mimmiidhagaan akkana ni jiraadha walleen isaanii ammoo hedduu namatti tola walleen Suudaaniidha akkuma Arabaatittu walleen Suudaanota hedduu jaalatamaadha gadi fageessaniiti sirbu taphatu jaalala irratti illee yoo ta'e dhugamaan taphatu waan ta'eef so kanumaan isin beeksisuudhaaf warri Suudaaniin guutumaan guutuutti ummata fokkataadha junuubii sanniin jettanii yaada keessan sammuu keessan keessa jiru Suudaanii keessa namni babbareedaan akkanaas akka jiru asumaan naaf haa beektaniif. Gaasin daganne ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota mootii miidiyaa bakkuma jirtanitti nageenyi kee kan kabajaa isin haa dhaqqabu viidiyoon na kofalchiif naanuma koflaan eegalee isinis akka koflitan akka bashannantan abdii guddaa isin irraa qabu warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalama kanneen armaan dura maatii keenya turtan irra deebiidhaan baga nagaan dhuftan yeroo hunda nagaa isinitti roobsuun hin dadhabnu baga jiraattan baga yeroo kana eeyne fuuldurattis akka jiraannu abdii guddaan qaba bilisummaa isin hunduma keessaniifuu hawwa hundumti keenya bakkuma dandeenyuun akka dandeenyutti bilisummaa mataa keenyaa kabachiisuudhaaf yaalii haa goonu kanumaan isiniin jechuu barbaada viidiyoo tana like gochuu hin dagatina yeroo biraa viidiyoo gaggabaabaa fi mimmiidhagoo ajaa'ibaatiin walitti deebina turtii gaarii qabaadha.